Audio Jungle. Inuma rafee malee lammii tokkummaa qabu namarraa abbisu. Allayyaan allayyumaa maaltu wallayyaa nuurufa jedhee alagaan alaguma. ሰላም ሰላም፣ ጤና ይስጥልኝ የተከበራችሁ የሰይፈ ነበልባል ራዲዮ አድማጮች፣ እንደምንሰነበታችሁ፣ እንደምንከረማችሁ። ዛሬም እንደ ትናንትናው ኦሮሚያም በደም እየጨቀየች ትገኛለች። ቁጥሩ በርከት ያለ የኦሮሞ ተወላጅ በመከላከያ ሰራዊት ተገሏል፣ ታስሯል፣ ቆስሏል። የኦሮሞ ነጻነት ግንባር አመራር እንዲሁም የኦፊሲ ከፍተኛ ባለስልጣናቶች ወደ እስር ቤት ተጉዟል። ተወዳጁና አክቲቪስት ጀዋር መሐመድ፣ አቶ በቀለ ገርባ እንዲሁም የኦሮሞ ነጻነት ግንባር አራት ባለስልጣናቶች በቁጥጥር ስር ውለዋል። በውጪም የኦሮሞ ተወላጆች ዳር እስከ ዳር ተቃውሟቸውን እያሰሙ ይገኛል። አብይ must go የሚል መፈክር ይዘውም እየሄዱ ይገኛሉ። በአዳባም የሚገኘው እንቅስቃሴ ምን ይመስላል? አንድ ቄሮ አግኝቻለሁ። ጤና ይስጥልኝ፣ እንደምን ዋልክ የኔ ወንድም? ሰላም አሉ። እንዴት ነው? መልካም። ምንድን ነው በአዳባ ያለው ኦሮሚያ ምን ትመስላለች? እስኪ መጀመሪያ ለአድማጮቻችን በኦሮሚያ ውስጥ እየሆነ ያለውን ነገር እስኪ ግለጽልን። ኦሮሚያ በአደገኛ ሁኔታ ላይ ነው ያለችው። ከሃጫሉ ሞት ቀን አንስቶ መውጣት የለም። ሰው ይታሰራል፣ ይሞታል። መንቀሳቀስ ነገር የለም። በአደገኛ ችግር ላይ ነው ያለ ነው። በአዳባ ላይ ሰው ወደ ውጪ መውጣት አይችልም። የራሱን ብሶት እንኳን መናገር አይቻልም። በወታደር እየተደበደበ ሰው ከቤቱ አይወጣም። በአስቸጋሪ ሁኔታ ላይ ነው ያለ ነው። እስኪ ይህም በኦሮምኛ ግለጸው እስኪ። Rakkina cimaa irra jirra. Adaabbaan akka malatti jirti. Qabsoon keenya akka duubatti hin jenne nu murannee kaanee jirra. Namni akka Jawaar karaa tarsiimoodhaan qabsoo kana nu finiinsaa ture nurraa haa dhabuu isaatiin rakkina guddaa keessa jirra. Neetworkiin hin jiru, telefoonni namaa ol argannu hin qabnu. Kanaafiyyuu uummanni Oromoo bakka jiruun akka wal quba qabaateetiin qabsoo kan akka duubatti hin deemne, gabrummaan asiin dura waggaa 150 nu bilcheessaa turan diinni bifa jijjiiratee nutti dhufee jira waan ta'eef, namni aktivistoonni akka Jawaar gara qabsoo kana asiin nu ga'etti, hayyoonni keenya kan akka Yaayaa, akka Profeesar Isqeel jabaatanii qabsoon kun akka duubanni jalaa hin deemne cimanii akka nu cinaa dhaabatan jennaa akka qeerroo aanaa Adabbaatitti kana dabarsachuu barbaanna. አዳባ በአሁን ሰዓት ምን ያህል ሰው የተጎዳል? ምናልባት የሞተ የቆሰለ ሰው ይኖር ይሆን? ማን ታሰረ? ምን ያህል ሰው ታስሯል? የታሰሩበት ቦታ ይታወቃል? Namni hidhame nuti gabbaanee namni argee hin jiru. Namni du'ee xiqqaatee nama 6 kan hin hanqannetu du'ee jira. Nama du'e kana iyyuu gabbaafatanii namni dhaqanii awwaalachuudhaafis hin danda'amu. Namni manaa bahu hin jiru. Kanaafuu nuti mootummaan jijjiiramaa jennee itti amannee dhufne kun qabsoo keenyallee miidhamaa fi uummata keenyallee deebisee nafxanyatti gurgurachaa waan jiruuf, warri alaa akkuma amma sochii irra jirtan kanatti jabaatanii harka nu cinaa dhaabattanii, qeerroon Oromiyaa wal itti dhaamannu, nuti afaan takkaan wal quba qabaannee qabsoo kana gara fuulduraatti akka ittiin fufnu waan jiru dabarfachuu barbaanna. መልካም፣ እንግዲህ ቄሮ የለም፣ ቄሮ ተበትኗል፣ አክትሞለታል ሲባል ነበር። አሁን እያልከኝ ያለው ደግሞ በኦሮሚያ ውስጥ የምንንቀሳቀስ ቄሮ ሁላችንም በጋራ ሆነን እየቆመን ለመታገል ተዘጋጅተናል እየተባለ ነው። እውነት ቄሮ ተዳክሟል፣ ተበትኗል? Qeerroon bakka sana socho'u nuti karaa isaarrayyuu deemee jaalalli isaa, tokkummaan isaa itti cimee itti dhufee jira. Qeerroon kan karaa isaarrayyuu qabsaa'uudhaan muratee ka'ee jira. Garuu tarsiimoodhaan akka rakkinni biraa hin uumamne, wal hubannoodhaan akka gara biraatitti jijjiiranii amantiidhaan akka walitti hin oofne nama nu hoogganu wayii barbaanna malee qeerroon. Muratee bilisummaa isa dhugaa san haga harkatti argatutti itti fufuudhaaf gattaa'ee jira. Qeerroon bakka hin jiru, qeerroon ka durii caalayyuu jabaatee qabsoo ofii bakkaan gachuudhaaf muratee ga'ee jira. እንግዲህ መቼም የኦሮሞ ትግል ከዚህ በፊት ሁሉንም አካቶ ሲዳማ፣ ሀዲያ፣ ሌላ ብሔረሰቦች በኦሮሚያ ውስጥ የሚኖሩትን አንድ ላይ ሆኖ የኢህአዴግን ስርዓት ሲቃወም ነበረ። ምናልባት አሁንም ይሄንን በኦሮሚያ ውስጥ የሚንቀሳቀሱ የኦሮሞ ተወላጆችንም ሌሎችንም አንድ ላይ አካቶ እንቅስቃሴ ይካሄድ ይሆን? ምናልባት ጥሪ አድርጋችኋል በኦሮሚያ ውስጥ የሚኖሩ የሌላ ብሔር ተወላጆች አብሯችሁ እንዲሰለፉ? Sabaaf sablammoonni nu keessa jiranis nu cinaa dhaabataa jiranii, hunda dabanii naa jiran, nu wajjin bo'aa jiran, nu wajjin miidhamaa jiranii, gara rakkinni dhufe hin jiru. Ammoo sabni biraa, sabni akka Amaaraa jedhameetiin as keessatti jiraatu, akka waan Oromoon Amaaraa ajjeesuudhaaf bahee wayitii, Oromoon Amaaraa ajjeesuuf osoo hin taane, Oromoon mirga ofii eeggachuudhaaf, qabsoo ofii qabsoo dhugaa godhachuudhaaf sabarraa rakkina takka illee hin qabu. Warri akkasii shakkanii akka saba Amaaraa kanneen keessa hin jiranii. Achiin gara kaan uummanni Sidaamaa, uummanni Sumaalee, uummanni sabaaf Guraagee wani jiran, wanni shakkiin irraa qaban wayitii hin jiru. Miidhamas hojii miidhamanii, hojii dhukkubsatanii, miidhamni keessa miidhama keenya jedhanii hanga danda'anii hojii bu'aa jiranii. Namni rakkina irraa qabnu sabaaf sablammii keessa miidhamees hin jiru. Kanaafuu nu amma kan barbaannu qeerroon akka duubatti hin deebine, qabsoon uummata Oromoo akka duubatti hin deebine, mishinaa akka dhaabatu, uummanni alaa mishinaa akka dhaabatu, akka manatti hin galle tarsiimoodhaan deemuu barbaannaa. Qabsoon keenya karaa garaa keessa kan jiran waan barbaannuu fi osoo irratti karaa caalaayyuu jabaattanii mishinaa dhaabachuu qabdanii, namni tarsiimoo nu baasu nutti gadi bahee isaan deemuu qaba. Mootummaan biyya kanaas yoo biyyi kun lafa argachuu barbaade, hayyoota keenyeen kan akka Jawaar, akka Baqqalaa Garbaa, Hamzaa Booranaa fi akka Girmaa Guutamaa gadi lakkisuu qaba. Yoo dhugumaan biyya kanaaf yaadu taate, yoo biyyi kun akka hin buqqa'ne barbaadu taate, yoo biyya kana irratti nagaa haa bu'u taate, yoo Jawaarii fi kan Jawaar fakkaatan gadi dhiifamin taate, balaa kanaa olitti bu'aa waan taateef, nuti qeerroo Oromiyaa wajjin qeerroon aanaa Adaabbaa murannee kaanee jirra. Kanaafuu nuti haa dhaabbattaa, sagalee nu ta'a waan jiru kana isin gaafachuu barbaanna. መልካም፣ እንግዲህ የተከበራችሁ አድማጮች፣ እየገለጸ ያለው ብሔር ብሔረሰቦች ከኛ ጋር እየታሰሩ ይገኛሉ። አንዳንድ የአማራ ተወላጆች የኦሮሞ ሕዝብ ትግል አማራን ለማጥፋት የተነሳ የሚመስላቸው አለ። ይህ አይደለም። እኛ የምንታገለው ለነፃነታችን ለክብራችን እንጂ ከአማራ ጋር ምንም አይነት ችግር የለብንም። ሌላው ብሔረሰብም ከኛ ጋር እየታገለ ይገኛል። ይሄ እንደ አይነት አመለካከት መቀየር አለበት የሚል ነው የአዳባ ቄሮ እያስተላለፈ ያለው። ትክክል ነኝ? ትክክል ነው። በጣም አመሰግናለሁኝ የአዳባ ቄሮ። ያለውን ነገር ተከታትለን ለአድማጮቻችን እናቀርባለን። ለዛሬው ከልብ አመሰግናለሁኝ። Galatoomaa, ulfaadhaa, nagaan ta'aa። Ayi, galatoomaa isinis ulfaadhaa። የተከበራችሁ አድማጮቻችን፣ እንግዲህ አዳባ የሚገኙ ቄሮች እንቅስቃሴ ለማድረግ እያደረጉ ምስል ይገኛሉ። እንግዲህ የኦሮሞ ሕዝብ ለነፃነቱና ለክብሩ የሚያደርገውን ትግል ብሔር ብሔረሰቦች እንዲቀላቀሉ ጥሪ እያደረጉ ይገኛሉ። ተወዳጁ ድምፃዊ ሀጫሉ ሁንዴሳ ነፍስን በገነት ያድርገው እያልን የዜማውን አየር ላይ ያውላል። Alagaan alagumaa maaltu alagaadhaan fira jedhee obbortaa ormi namaa baatu yoo abbaan ofii baattate malee, roorroo ormarraa dhufte, roorroo diinarraa dhufte, maaltu namaa dhoo oo abbaan dhoowwata malee. Maaloo, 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 biyya ormaa dhaquun nama dhibu, galuun nama dhibaye, biyya ofii ya gaaddisa garbu aduun nama arguu jaran. Caamsaa dhufta moo birraa ayyaasa wileenkoo saayya noborii, caamsaa sin dhufnu birra, caamsaa sin dhufnu birraa kinnufnu kaloo nutti bitanii, kaloo nutti bitanii, kaloo nutti bitanii, furdannan albee dhaan nu fixanii. Maaloo, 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 jabbiloota koo, ya jabbiloota odaa jalaa kan nama nyaatu nu keessa jira. Jabbiloota koo ya jabbiloota odaa jalaa kan nama nyaatu nu keessa jira amaaloo. Maasaan gamaa lafan baatu, maasaan gamaa lafan baatu, talbaa facaafa kataati, talbaa facaafa kataati. Tokko du'ee tokkoon taa'u, wal gaggalaafa kataati, wal gaggalaafa kataati. Eemulee agarbachiisa, waan ofii maaltu gadhiisa. Eemulee agarbachiisa, waan ofii maaltu gadhiisa. Maasaan gamaa lafan baatu, maasaan gamaa lafan baatu, talbaa facaafa kataati, talbaa facaafa kataati. Tokko nyaatee tokkoon taa'u, wal gaggalaafa kataati, wal gaggalaafa kataati. Eemulee agarbachiisa, waan ofii maaltu gadhiisa. Eemulee agarbachiisa, waan ofii maaltu gadhiisa. Kana gadi xaafi calleessa, ilma namaa qeerroo jabeessa, oduu sobaa maaliif odeessa, saba qulqulluuma xureessa. Eemulee agarbachiisa, biyya ofii maaltu gadhiisa. Eemulee agarbachiisa, biyya ofii maaltu gadhiisa. Kana gadi xaafi calleessa, ilma namaa qeerroo jabeessa, oduu dhara maaliif odeessa, saba qulqulluuma xureessa. Eemulee agarbachiisa, Oromiyaa maaltu gadhiisa. Eemulee agarbachiisa, Oromiyaa maaltu gadhiisa. Sangaa oofaa jennaan oofne baane shaggariitti kun shaniin bitataa kun shantamaan bita gariini ja'alaamaa qawwee taa'an tola labaniini hiyyaa maarree yoo du'e jabaan gaafa. Labaniini hiyyaa, maarree yoo du'e jabaan gaafa hiyyaa. Amboo keessaa lolaa haata shaggar ga'ee mataani abbaanis yoo du'e ilma jiraan badu maqaani gurree aagaa jidduu bosomaas ilmatti dhiibbeen didduu. Gurree aagaa didduu, bosomaas elmatti dhiibbeen didduu. Yandaan koo nuugii jimmaadha, inimmaan koo xurii shittaa ta'u. Yandaan koo nuugii jimmaa ta'u, imimmaan koo xurii shittaa ta'u. Amboo gubbaa yaa baala goodarree yaa baala goodarree, wallaggarraan yaa baala goodarree. Arsi gubbaa yaa baala goodarree yaa baala goodarree, sololoorraan yaa baala goodarree. Sumabdiin koo yaa baala goofarree yaa baala goofarree, eessa jirtaa yaa baala goofarree. Yandaan koo nuugii jimmaa dha'u nuugii jimmaa dha'u, inimmaan koo xurii shittaa ta'u. Yandaan koo nuugii jimmaa ta'u, imimmaan koo xurii shittaa ta'u. Amboo gubbaa yaa baala goodarree yaa baala goodarree, jaldu gubbaa yaa baala goodarree, mida gubbaa yaa baala goodarree yaa baala goodarree, fincinniirraan yaa baala goodarree, sumabdiin koo yaa baala goofa, eessa jirtaa yaa baala goofa. Teepha lookoo yaa teepha lookoo yaa teepha lookoo, suma yaadee yaa jajjabeeko, eessa jirtaa yaa jajjabeeko yaa jajjabeeko. Teepha lookoo yaa teepha lookoo, teepha lookoo yaa teepha lookoo yaa teepha lookoo, sumabdiin koo yaa qeerransoo, sumabdiin koo yaa. የተከበራችሁ አድማጮቻችን እንግዲህ ያለንን ወደ እናንተ አቅርበን ይኸው ልንሰናበት ነው። በሌላ ፕሮግራም እስከምንገናኝ ደህና ሁኑ ለማለት እወዳለሁ።